nama kubbaayyaa shaayii takka daleedee kennitee fi galatoomii siin jedha seeqatee kun ammoo sukkaara hin qabu siin jedha sa'aatii kennaa wahii bittee nama wahiitii kennita galatoome ni yaadachuu keetiif sa'aatii tanna bittee dhufuu keetiif baay'ee galatoomi siin jedha kun ammoo maal siin jedha sa'aatii hedduu qabaa sa'aatii naaf itta waan biraa naaf hin turu siin jedha kabira ammoo maal siin jedha takkaa haga anaaf si hiriyyaa taane takkaa waan gaarii sirraa argeen beeku takkaa waan bareeda sirraa argeen beeku siin jedha kabira ammoo maal siin jedha rakkoo hin qabu rakkoon jidduu tana jirtu nagahaan furmaata itti goona yeroo bareeda si waliin dabarsisaniif yeroo gaarii si waliin dabarsisaniif jedhee waan kanallee furmaata itti goona rakkoon hin jiru yoomiyyuu si dhabuun barbaadu yoomiyyuu akkanarraan fagaattu hin barbaadu jedhee waan yaaduuf waan kana furmaata godhaaf ilmi namaa gosa lama gosti jalqabaa wayita laalu waan bareeda si waliin dabarse hunda wantoota gochoota adda addaa wantoota si waliin dabarse laala wayita rakkoo wahii sii fi isa jidduu uumamu wanuma fedhallee maantaan wantoota gaarii kana laalee si dhabuu waan hin barbaanneef rakkoo saniif furmaata godha kalammaffaa ammoo wanuma feete yoo ati isa gooteef isaa goote wanuma feete yoo ati isaa goote akkuma nama aadii wahiititti silaala osoo ati quba kurnan kee kana akka shaamaatti qabsiistee dukkana keessa isaaf jettee qabsiifatte harka kurnanuu kan akka shaamaatitti yoomiyyuu gaarummaa kee fi tola kee hin dubbatu yoomiyyuu kanaafuu gosa isa lammaffaa san irra haga dandeettu fagaachuu qofa miti bakka agarteetti jalaa fiigiitii baqadhu jiruu gaarii jiraatta isa jalqabaa san waliin isa jalqabaa barbaade